Akkam jirtu hordoftoota keenya kun milkii miidiyaa imala milkaa'inaatii fi guyyaa har'aa viidiyoo baay'ee barbaachisaa tokko qabannee isiniif dhiyaannee jira jechuudha. Kabajamtoota maatii milkii miidiyaa kunis waa'ee maaliiti? Namoonni baay'een qaxaroo yookiin immoo beellama paaspoortii Itoophiyaa baafachuudhaa fi gaafa isaan qarshii kaffalanii rakkatan agarra jechuudha. Kanaafiyyuu kara salphaatiin ofuma keessaniin osoo qarshiin kaffalini osoo warra qaxaroo isinii qabuuf yookiin immoo beellama isinii qabuuf qarshii hin kaffaliin ofii keessaniin qaxaroo qabattanii akkaataa itti paaspoortii dhaxxanii baafachuu dandeessanii karaa salphaa isinitti himna jechuudha. Viidiyoo kanarratti hordoftoota keenya warra yuutuubii keenyaaf haaraa taatanii sabiskiraayib gochuu hin dhaqatinaa. Gaafa sabiskiraayib gootan immoo mallattoo dawulii yookiin immoo nootifikeeshinii beelii tuqxanii ol gochuu hin dhaqatinaa jechuudha. Kun akka viidiyoowwan keenyaa gaafa nuun upload goonu saffisaan isin bira ga'anii viidiyoowwan kan biraan akka isin bira ga'aniif isin fayyada. Warri kaan immoo viidiyoo kana laayik gochuu hin dagatina. Gaafa laayik gootanii namoota biras waan ga'uu fi salphaatti isaanis viidiyoo kana ilaalanii barumsa irraa argachuu danda'u jennee amanna jechuudha. Hordoftoota keenya hamma dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa isiniin jennaa isin hafeerra jechuudha. Egaa akkuma isiniin jedhee paaspoortii Itoophiyaa haaraa baafachuudhaa fi yookiin immoo isa expired ta'e haareffachuudhaa fi yookiin immoo kan nama jalaa badee haaraa baafachuudhaa fi akkasumas immoo daataan isaa yoo dogoggora qabaate daataa isaa update gochisiifachuudhaa fi kan nuti itti fayyadamnu weebsaayitii immigireeshinii Itoophiyaati jechuudha. Hundi keenyayyuu weebsaayitii immigireeshinii Itoophiyaa irra gallee achirraatiin kana hundumaa godhachuu dandeenya jechuudha. Hordoftoota keenya agaama isinitti hima jechuudha. Jalqabaa kaasee jalqabaa gara weebsaayitii kanaa dhaquudhaaf maal goonaa salphaadhumatti weebsaayiticha guutuu isaa barreessuu yoo dhiibne maal goonaa googilii irra deemnee Itoophiyaan paaspoort Servisis Itoophiyaan paaspoort servisis jennee googilii irratti search yoo goone yeroo baay'ee jalqabarratti dhufa. Isa jalqabarratti dhufu isa kamiidha? www.ethiopianpassportservices.gov.et.government.itoophiyaa kan mootummaa isa kana jechuudha. Immigireeshinii dhaabbata immigireeshinii Itoophiyaa kan paaspoortii keenya nu baasuu danda'u, nu haaressuu danda'u, waan hundumaa ittiin goonu. Kanaafuu maal goonaa weebsaayitii chalinaa jechuudha. Jalqaba hojiin keenya jalqabaa weebsaayitii sana lixuudha jechuudha. Hordoftoota keenya. Gaafa gaa weebsaayitii chalinnu kunoo hin agarre jechuudha. Immigireeshinii Citizenship Service immigireeshinii zeeginnata agalgalootti kan jedhu kunoo alaabaa Itoophiyaa kan qabu kan mootummaa agarre jechuudha. Hordoftoota keenya kanaafiyyuu wanti hundumtuu weebsaayitii kana galuudhaan jalqabaa jechuudha. Egaa wanta isin hubachiisuu barbaadu jalqaba weebsaayitii kana utuu hin galinii kan isin barbaachisu maaloodha? Kan isin qopheeffachuu qabdanii utuu appilaay hin godhin jechuudha. Birth certificate fi waraqaa ragaa dhalootaatii fi waraqaa eenyummaa jechuudha. Waraqaa eenyummaa fi waraqaan ragaa dhalootaa dirqama jechuudha. Jalqaba baafachuudhaaf jechuudha. Egaa egii weebsaayitii kana lixanii booda maal gootu? Egaa kunoo asirratti jira jechuudha. Fakkeenyaa fi maaltu jira? Paaspoortii bade yookiin immoo dhabame lost paaspoortii yoo ta'e daataan paaspoortii fakkeenyaaf maqaan qubeen dogoggora ta'e yookiin immoo daataan isaa guyyaan dhalootaa waan akkasii dogoggora ta'e change of paaspoort daataa kunoo asiin tuqsanii galtu. Dhimmi keessan immoo yoo fakkeenyaaf dhimma arjentii yookiin immoo xiqqoo ariifachiisaa dhannaa ta'e kunoo addanaan galtanii ilaaltu jechuudha. Hundumti isa kana jala jira jechuudha. Hordoftoota keenya maal goona ammaa schedule appointment kan jedhu jira jechuudha. Amma schedule appointment gosa lama jira. Paaspoortii fi original ID kan jedhudha. Nuun paaspoortii dhawanteef paaspoort appointment kan jedhutti buunaa jechuudha. Hordoftoota keenya ergii paaspoort appointment kan jedhutti buune maal agarraa? Kunoo seerri isaa jira jechuudha. Addanarra kunoo seera ittiin lammiiwwan Itoophiyaa qofatu paaspoortii Itoophiyaa fudhata jedha. Seerota sana hundumaa gadi kunoo asirratti barreeffameera jechuudha. Namni tokko qaxaroo qabatee guyyaa qaxaroo isaa irraatii yoo akka carraa utuu hin naqin hafee maal godhaa? Guyyoota 15 qaxaroo isaatti aantee dhaqu keessatti qarshii 150 kaffalee yookiin immoo bifa adabbiitiin qarshii 150 kaffalee dhaquu danda'a jechuudha. Yoo guyyaa qaxaroo qabatee sanaa dhabe akka kanattiiniti ibsisaa kun asirra jiraa jechuudha. Hordoftoota keenya egaa akkuma isiniin jedhee paaspoortiin haaraa baafachuudha yoo ta'e new paaspoort kunoo kanatti buutu expired isa tajaajilfachuu yoo ta'e kanatti buutu paaspoortii peejii paaspoortiitu fakkeenyaaf namoonni yeroo baay'ee biyya garaagaraa deddeemanii
passport pejin tani jala umu denda jura yo peji tu jala umi do ti visa ko tamatu jala umi te mokono kan te butu yo da mi jidi jala mi dami passport jin bani te jala mi dami te mokono te butu ni apply ko jura ay jura do sota kenya mi fa kenya afgan new passport passport ya arabu sura se jurti ba sura se jurti yo tre me new passport simor new passport ti gava bunu kuno nimti yo option itu jiran gadi nuno kejar itu option itu nak jiran malvara new passport passport tiara jira expiry sagode paging kan ume kan mida me kan bade passport ti datan pakenya maka siapa kau maka anku benda guramu dan daa yo kini mugu yan alu tak change passport ti datan yodo gurame sejiru daf utuma validity jiru mu passport ti pakenya utuma expiring gadi ni bisa kita disaat itu kon jiru yo barbaci se fakenya fi se ko ko imba fu ni to ko ji aja kan validity jiru ji asa di kan validity jiru utuma validity jiru jiru yo barbaci mo kan jalana apply gona jole o gabo ta de diga diote kan jalani yo arifa ji ta de kan jalani urgent service jiru kan to ne di yo ba ye gar mari arifa ji ta emergency te mo isa kan to ne di jiru do sa kenya kan hordo bu jirtan kun milki media da worri harata tan subscribe bu da worri hundum tike san mo video kana like go chu dani worren hafani akani go goda sinin janna amadu ma video kana tin worin dura ega fakenya vi new passport se jerutti yobure new passport ini kuno jere chu da new passport da fi kuno wanti barba chu barre fami jere chu da new passport da mal barba chu da valid kebale identity card ndi authenticated birth certificate jera kabale rati waraka yinyuma abale vi ragada lota authenticated jechun dugda sarati kan rukuta mere jure dugda sarati gafa ganda warqata ragada lota basiftani ganda maga worri bulchinti magala sanati kan dugda sarati rukuta mutu jure jure dugda sarati rukutani ini authenticated kan te jura isa kana laman qabatani demto jura yomo ega sakana lamane ki kwatani boda baye arifatisa yokidimo baye yeroga babu gidutim barbada jittiyote sababa kanin kabachu kabdo jiro do sota kenya passport kana an yeroga babu gidutim barbada kanjetta yotate tokofa medical letter hakamamura fi yokin ikimina da nama biya da dimnate lamafan scholarship nama argate warqata gar siu rendo jiro warqata tin scholarship argate yokidimo nama dv charra dv argate scholarship and dv tadafan letter from authorized organization pakinya abata lafa hojio jetani ratio kirimo biro jetan abata banuta torenda abata motum magara gara abata miti motum magara gara torenda sababa itti warakati kunni sababa itti passporti kun arisit isin barbaachi sefi kanipsu letter yokin mo tara ya yokabatan yokin mo foreign residence permit for residence permit yokirimo namota bi biya fakenya fi namota biya bra jiraachuudha fi war president permiti biya bra jiraatan namota biya bra jiraatan chu fakenya fi europe yokin asia yokin biya bra afrika ke sagna america fa tau biya bra jiraatani sawbi sana biya sana ti debut ka yote warqan passport kun arifi tiralla tama jechuudha so isatin biya sana jiraatani agasizu qabu yokin mo biya bra de munaf invitation paper in of a vijiru warqan afera yor fe jiraate tagarsizu qabu karanta utanan immo urgent travel for work sababu hojio itini akka arhitre majrani warqata garsisu fidu qabu karanta utan kundu man qamayote immo compaginate region sababattini sabab amansisa te kani sabat arhitra ande majran kan amansisa te himamu qabu jeratan amansisu qabu wujachu daga ordurto te kenyam e gasa boda kanunduma erga dabarre boda abaja tammi page 32 page tammi furujira abban page ja tammi afurikuno ni netretu ka jiru qarshi kuma na dibata ko sodde tammi ja abban qarshi abani balle 32 ammo qarshi dibaja jiru dokta sakenya namoni ba yim percentin sagaltama ori sagaltami sheni ori jechu dandenya abba passporti page 32 faida me jiru namni ba yin kan woraja tammi afuri faida mun mota yero ba yebi ye gara gara di man worra ka gazi te tota yokin mo o ganta mo tuma to den dara kan fe namundum nami ba yen suddo la mante bin kunga e jura qarshi di baja e jura qarshi nza kanafu serita ni kambram malo da dokumenti kana la manje jura dokumenti waraka matawkiya qabale yokin mo waraka raga alota birth certificate matawkiya yokin mo waraka raga qabale sana iskan gochu kamne chu iskan go ni tu
iskangoni badde iskangu gonu kam namani bi afata pro gonu mante bi chura kambrani payment will be through online in the banks using the payment code generator of the application for submitted a guess ratti application ikono apply na ogana rufna isat trumna ergi apply goni boda maltu ta gosala matu jira chura payment code code nula tamu jira chura code nula tamu tu jira code sanatti faydemne yokin banki demna banki filane tana yokin mo online online kuno worra kana kafadon denya kuno CBE banki bi daldal Ethiopia CBE birri mobile banking giran amole kanjedamu dashin bankira banki absinia tele birri dan kanondu man kafadon denya ga inni ga kanin mulatu umarati ga apply goni mandu magu go kunefinnu code te nula ta code sananiti akatani ajaja instruction inni nula tuniti kafalla ayjuda and yafa majira after you apply for the service you must print the last page which has your appointment and the delivery date and the time take the paper with you gafa finnu guya qataro ke nya sana umaret page umaret nu mulata page sana print gone gafa qataro ke nya page tan agar simne uli ne jira nam qataro sana in qamne olinge she one day appointment page sana print go chuni del qama ichura doftota ke nya kana gu umaret gafa apply go mera tamu appointment page sana print ko jundir kama jura jura ini terbafa malo da gafa biro sana demo appointment paper ka batani demo dir kama da kambran mo original pakinya birth certificate ta tau qabale mata matawqiya waraka raga jire nya ta tau original isa isa ga ita online upload gun kanati original isa sana fune an ne tagar sisu qamna ajechura originalita copy ta tundani originalita an ne tagar sibna ajechura sa already apply atretta pro organita na fune demu qamna ajechura yo fikenya fa apply gonte yo fikenya demu qamna neibran na ma fa apply go chusin danda u da qan ma brab da go sin danda ma lif ashara fu da ma wandu ma nte fif kun din danda mo chura yo yo le da apply go chatra yo le ga ko ta de digari akasi apply go da mate mo matin furani da ko kabu yo le tane children yo le yo kin toddler yo le tane furi da ko kabu wacu daga ordo ta kenya ega wae document is kan tau qabarat yo argenti ba yari fachi yo ari fachi sa da te kan number ba chu medical letter tane tau scholarship tane ma le tau walkata tane fune danne jeratta gersisun asite ge pro go ne bodasi fune danne jeratta gersisuni dirqama iskani go chun dirqama ay chura gaudu ta kenya kun yo ara ta ira yo expired date efi kunu wanti barbachi to worru matana da wanti haran jiru wanti barbachi su isu matana da chura yo garu karani te apply gon mo kunu karakana chura karala mafada karani te apply gon dadara new kuno expired na finida yo page ta dumite adanani yo damage dite adanani yo himbade te fini yo fakinya waraka gujadalo e gibafa ni boda gujandalo ta fado gorete yo kirimo makan kuben wan kasiyote adanani ifa ngi dutti wan tretin tumor badu yo himbade te loss or stolen passport ta nani maloda policy rate raga firmo rochi policy evidence letter firu kapta akani bade akani dobrati bade policy rate dabdape for the telco kabda copy passport isabade tana yo kabdate yo kinmo la cosa passport tana malmar yo yadate itafu de kun siari fachi techura kanafiu qarshin sammo dabaru danda fitti ine ibaja zuri kuma dibbal mata danda yechura yo himbade techura yo himbade te jaja ultu hafite qarshin tani dabaru danda yechura yolego ko sadde digali tanan akuma kanada yolego ko sadde digali tanan ber certificate ni kuma jatana tira abayo kin hara yo kin mo namu gudisuni ofisati mataw kya saw kin mo passport isa fure demu qaba ni yolle abban yo kin hati yo kin mo namni seran gudisuni yechura akakanatini yo sajalate kuno apply naw athin tukune apply gone yechura yo validity sa validity already valid passport is expiring gone garu passport kan validity ro era ko jejawol to feru sababa daddati ne mon to ko era fidi jidun abartoni to ko era kan wogato kol kabu kan jeto jawol kab fidi jani wanga batani bi matoni to ko yo to kasiba fatate as jalanatte kono asin apply go ta jura kambrani ga sintima argentina yo te argentina yo kin mo rifachita nanate warrant letin makade kana
kuno di atin adilan plywoodu baye baye arifachiza ipakenya namagar mali ku sachar nam operating to ko yokin ma wan baye aman siza arifachiza da nan emergency da nan mo kananiti plywoodu garu kan ni murta u kuno akika mandim tani asofitani aman siza ndi chura emergency kan ni kama kan ni tole jeramu elika mandim me yo plywoodu yu kanitan tole jerani fulo chura nda wan tita yo sin kamandim tani it is handled at the main office or branch office in person jera in person ideme namisuni asofitani aman siza ka bage apply gore boda chura do sa kenya amma ga kun sera sati e gi sera tara da barati akafa kenya ti kavne is a new passport ina passporti haraba ta chaji rurati akamiti guta kanjeru me itiniti agar si sai chura do sa kenya kan do futi jirtan kun milki media mala milkainati fi wori arata tan subscribe goda wori kan mo like comment share go churani wora bra bran ga sin jinna amma duma video kanati nuwalin turati akasa hubadda ichura itinin jane itinin ramna ichura doftota kenya amaga new passporti nami passporti hara bafa chura vjeru kapa kenya tikan new ni sinita garsi se itumura ichura video ko new passporti ennate eti new passporti jane itu kuna ichura gafa new passporti jane itunnu wantunan dokumentotan sila jere sana kabatani tuga ichura already iskango datani kope fatani tu ergete apply now kan jadu tibu tu cura ergi apply now jitani boda kuno seherota kanati waligel aku waligel tani isingawa tu cura ye jitani I agree hijitu kan entuk kudu ergi seher kanati waligel tu kutani boda start an individual appointment jitu cura ordo tu takenya ergi isa jitani boda ya new passport appointment jira kange akafa kenyan kanati tegar siwar bari cura amma gagava new passport appointment rufta malto ta kuno site selection jira esa kadi mor badani dubai jira jura wanda evi site selection tanse date and time guyasa personal information summary payment yogen mo kapatira site selection se jirutti gafa butani list tin gore cura esa ti demtani passporti gutani fure ci warba addis ababa afar amara benishangul gumus kuno gajirtan oromia sidama pakenya vi oromia gafa jittani oromia ke sati do meka jira adama fujima dola majira ichura pakenya vga oromia ke sa jeremani adama yo njere pakenya fi ofisi ya adama immigration ila delivery site in mo adama mana posto adama magara mata nti posto jiru tergusan dobra tinergani achu mana tefro chu kubonte adama posto fitani gifitani boda next ichura kana adama la pakenya fa adama aka pakenya ti next gafa jittani isini fide chura kataro bana kataro jo fate kataro bana kataro jo aga bala lu January kuma la mafrik demi sadi asitin jiru chura ma December ke sarra qawamedu mere chura January du agir sarra January ke sati yomi ka te jira lakun gafa ti buutani marin betu inini select guru isa qawamen jira inini selecting gori mo isa qawamen jiru chura fakenya fi gafa kunu kuna ma December demi ja demi tur demi sadit gafa ti bu selecting gori chura select nangu kun mo guya sande guya jin jireda qayidan ka selecting godu chulo ordofto te kenya u fega fan atitbu selecting godu gafan atitbu selecting godu akana tini selecting godu chanjirto january ke sa hinjiro chulo turma adama sorry january ke sa guyan to konju selecting godu chanjirto kana ko man goda jerftu yala february ke sala february ke sa hinjiro chulo ma february ke selecting kan to hinjiro e kuno february mar ma ti hinjiro isa boda march tinderba kuno nagar siza adira kuno march kure ja chuda march kure ja march kure ja jira chura qataron yel qaba kanin undum tu qawmeru mera march kure ja ti march kure ja ke saga mannan select gore ti saati ganamu guya kan jiru morning injiru afternooni saati kudani ti mugot ko giddu isan select gore chura saati jiru saati yo morning jira saati marba den fredda isa boda next injira chuda gafa next jiru gwa kuno danati wandu ma tinna magafa ta chuda wanunduma afitte na magawata ichura malura personality li gutu ichura amma kina bada ma fira dreginte first name ko non guta father name grandfather name kana sirriti gutu kodan dura gabdu sirriti do gurtu ko boda yoruba yi wanna majala gubura fi akata sirriti documenti barnoda ke nyara jurutti akata birth certificate ke nyara tle chuta documenti birth certificate to ko ka baize boda wanna marki tu fi akata ti gora qara ga dalota rajurutti akata ti documenti barnota rajurutti qube sirridani gutun dirqamachura date of birth in akala kofsa europati akata tiragaba nota kenya rajuru vi birth certificate kenya rajuru tokko tokoba qabale mataw qiyarata ni jurtokko tokoba
kalau yang tak konen lah toko toko ya biar kita sambar itu rakun kabu garu bersertifikasi ra ini jero toko toko kaba itu ra akan nanti ni date of birth si kuno asiti filan ne makaki nyabu ne amari farsi ungu tama amari kiri dani unda sa kuno asiti gune nationality gune phone number email birth si place birth certificate unique ID birth certificate kenya isa boda hoji hair color gender marital status hate kuno kakan hundu magu ne finne tuti mal goda isa boda next jenna chudo gafa next jennu martinu da barsa address kenya tinu barsa next ga jenna family nu guchi sisa next gafa jennu passport info yo kan andro sa worra kan andro badi hara harifa chukin mora harifa do passport info sa kan andro guchi sa umratti kuno ke kana attachment kan jedu ratti dokumento ta filanu makaro ni ko pefa ni sana upload gore nu gaba ta chu dokumento kuno kana farat ga yo guta mare akata ti sin tagar sin gaba ide yo kan undu ma guta mare ne ki takati godan gabda wante e gi guta ni wora si ti dokumenti birth certificate fi waraka ay nyuma kan kabale yo kin mo kalu menta ga tan a ti upload gore scan gone ko pefa na upload gone chu da gaba no upload gore fi nu manu jara summarize gore information ikenya hunde sakono ko takana ratti summarize gore ka kobe do gore jira sirri ke gore de fiaba ke gore de no ke kiti fetu da te ki gori jede hunde ta giri rede bini che goni boda gafno ni okay je nuru maratti paymenti sentrate nitme afi di bajara yo peji to do mina mata na moni bayin kan fere mani am paymenti sanat nitma isa boda option itni lata online kafaltumo nigdi banki kafaltumo afiniet kafaltumo isit kafaltu da kan barbadan fretani yo barbadan cv birri dani amanni jere tana code ni akata nitin ajaju instructioni wan itni lazu jura ofin sati instructioni akata nitisin ajaju dini kafaltu isa boda gafa appointment kesani gaf appointment ke tani payment ta kafaltan kana receipt sa kafaltan kana fi appointment letter inu maratti tabo inni simba isa print gorattu yo printer isin brand jurte save godani ka ke tani gabbadani print gorattani appointment letter ida fi payment isa kafaltani receipt sa la chusa futani gafa guya bella ma ke tani la fafilattani adama hatau jimma hatau asosa hatau adsababa hatau lafa barbaadan lafa sila liftin sini jira sana kesa kenya site selection ni sini jira na kesa gamma dobra jira jira kuno makana dondu makana jira asi fila tani tuti afar samara ta'u lafa sana argam tani wangu tangu tani bafatu wechu da garudu tota kenya akka kana tini ti bafatu karasal pa oso karshi bat tani na modani nuqaba hinjadini akka kana tim bafatu wechu da garudu tota kenya ergi ga bagu tani erga gutani bodam mo mal godu check status now kan jiru kana truf tani butani passport inge san ba era mo mana posta ge era mo esa te application number itini latu jerri application number itana tratti bare sitani tuti search godani esa ra passport ingo ba era o mana posta ge era o kan jiru check gochu dandesu yo mana posta ge jerri yu la kosa sin gutani ti tini sms yo kinmo erga gababa wani tin yergani fi nagattu garo sura jurtani search godani che gochu ndi to jiro do sa kenya ega mati milki media video kana rati wa heddu akabaratani homan shakkinu adara kan nitin jannu video kana like godati namota ba yitu information kana barbara ante isam bran ga comment goda ga fi kan baraka bato kabar kan bra di makan rati kabatan jalati barresati comment nu goda devita kam nitin diana ama video gar bradati ni debine wala garuti nagan nu jiradati jinna hora bula debana.